Goollee harkisaaf dildilli guddaan ijoollee teenya kichuuwwan karoorfattuu waa meeqaa diinota keenya namummaa mulqatanii fi du'aa akka maleetti laachaa jiru inni jalqabaa daandii guddicha handhuura Oromiyaa Finfinnee fi biyya Walloo wal qunnamsiisu yoo ta'u inni lammaffaa hospitaala yaala ga'aa nuuf laatu dhabuu keenya. Ijoolleen teenya jiruu ofii fooyyessuuf maatii jaalatanirraa godaananii biyya ofiirraa ba'anii qallaba naachaaf qurxummii ta'anii kan achirraa hafee baara qaxxaamure dararaa biyya ormaaf nama ormaatiin sakaallaa hidhaatiin hiraara meeqa arganii kaan achitti dhume kan achirraa hafee carraa biyyatti galuu argate gaafa biyya ofii ga'ee handhuura Oromiyaa qubatu galata kee yaa Rabbi kan asiin nageesse jedhee yaada haadhaaf abbaatiin onneensaa dhahataa biyya ofii ga'uuf maatii isaa dheebotaa gaafa imala gabaabduu handhuura Oromiyaarraa gara biyya Walloo taasisu gidduu kanatti warroonni dhiiga keenya dhuguu baran warroonni foon keenya nyaachuu baran ammallee lubbuu ijoollee keenyaa mancaasaa jiru. Abbaa koof obboleessa koo ba'ee hafe haadha koof obboleettii koo ba'ee hafe maatii keenya ba'ee hafe qe'ee keenyatti one maal mallisaa qomoo koo garuu san caalaa yaa lammii kiyya yaaddoon kiyya inni guddaan sammuu kiyya keessa naanna'u. Wanti nurratti ta'amaa jiru kun waggaa waggaan miti baatii baatiin miti torbaan torbaaniin miti guyyaaniin lubbuu ijoollee keenyaa gabbaraa jirra. Lubbuun kichuuwwan keenyaa guyyuu gabbarru kun hanga yoomitti fufa? Yoom nurraa dhaabata? Nu ga'a nuffinee jirra. Furmaanni isaa hoo maali? Furmaata isaa hoo yaaddanii beektu? Egaa dhaamsi kiyya inni xumuraa warroonni biyya bulchitan warroonni rakkoon hawaasa kanaa isin dhukkubsu warroonni waan kana gochuufillee dandeettii qabdan yaadaanis ta'ee gochaan warroonni dhibeen hawaasa kanaa isin dhukkubsu marti keessan lubbuu kichuuwwanii gabbaruu dadhabne duuti akka malee nu ga'a daandii ummanni kun nagaan irra bobba'ee galu hospitaala ga'aa lafasaa irratti nafasaatiif yaala itti argatu nuuf ijaara. Waan kana gochuun barbaachisummaa lubbuu hawaasa kanaa baraaruuti. Waan kana gochuuf anis atis isheenis innis ga'ee namummaa keenya haa ba'annu. Nagaaf rahmanni Rabbii sinirraa jiraatu. Nagaatti.